هاي جايز، رجعتو خرجتو تاعي في كبجمتو تاع سني موتي زراجرتو عشان ما هركفوني نسيني جدا خرجتو تاعي في كبجمتو تاكيا هرجعتو دا فرانكي نسيني في ديلو في فرانكي ناني إن راتو جتا اللي يو جتا جتو دا فرانكي سبونتو ولا قليتا سبونتو ولا قليتا تراتي جتو دا فرانكي أجايبا هو جتو فانو في هرا سنجالت أنا أنجتي أكا الموكيات تسلالة أنجتي استيمي سبونت ولا قلت آتوني إلالك أكا ميت أنا فقبت إلالك برايدة أمو كارانتاني تنغر ستمو كاراتا أتنغر ستمو استيجت سودا وجمع لالا نسنين سودا سبونت تانا انجالت آن الليني نما باي كابا سودا هورد اوف تو دافي كابا جام تو تكيا ايجوليو اولاني كان راتي باري كيسا جيت سودا كانين دورا توقفا باري دين جيت سودا اشوو دا اشوو في نجاتي سبونتو باكا قد دانا برا قابو جيت سودا ايجوليو باي جالة دوباي ان كابا جود ان للي دا مالي في توقفا راتي جيت سودا isaan kanaani wal bare jechuudha osoo kara YouTube kana jechuudha waan masaati iyyuu osoo beekin hojjechuu miti mata kaayyuu osoo waan osaatu osoo beekin jechuudha isaa wajjiniin wal bare sababu masaanitiin jechuudha YouTube kana irratti jabaadde keessayyuu ashoo jechuudha ashoo baay'ee na gargaaraa turte sabuun tunillee akkasuma waan tokko tokko irratti jechuudha istiriyaardii kanafaa makaraan argisiisaa isaantu na gargaaraa ture jechuudha akka liivii seenuyyuu akka jechuudha waan kanarratti jabaadhe hojjedhu jechuudha kan na godhe kan abdiillee natti horanii jechuudha gari keessallee na sissanii akkanan jechuudha asirratti jabaadhe hojjedhu jechuudha walumaa galatti kan na gargaare isaan kanan isiniin jedha ashoofii sabboontu wallaggaliixaan akkasiin isiniin jedha bakka guddaa na biraa qabu harame jechuudha sabboontu wallaggaliixaa tana sabboontu tana jechuudha fatanaan fattanu barbaada karuma biraankii kanaan miilaalcha akkamiinnaa qabdi sin jaaladha naan jetti isti yoonani wayin balleessa jedhuun kana ishiin hajitti laata wayin balleessaan jedhaan hara jechuudha naman kaadan jedhaanii naman kaadaa jaarsa kiyya kaadee gatee tanan biyya galaa biyya galeetiin heeruun weedan jedhaan jechuudha waan ishiin jettume asumaan laalla waan ishiin jettu asumaan laalla na waliin tura haga dhumaatiittiin isiniin jedha sabboontu ittiin dawala kinatti dawalaatiin tura sabboontu haaloo assalaamu aleykum nagaadha galata rabbii akkamati maal taatire sagaleen kee maaf furdate maarre way si furdate bar biyyeen na nyaate garaa na nyaate waan bu'u hedduunatti fakkaatayyu leesh maal taate balaan buute ajaa'ibu makaa gudii si goote balaan buute sabboontu koomee jechuudha ani baraarraa wayii siin mari'achuu dhufe akkana si jaaladhu hin beekami kanaafuu dammoo jechuudha ati sin jaaladha akka ilmoo kiyyaatitti si ilaala waan badaarallee gorsee si deebisa naan jechaa turte har'allee jechuudha waanuma gaarii ta'e tokkon jechuudha siin mari'achuu dhufe biyyaan galuu edda heerumuun edda heerumuun edda biyya galee ijaarsa argadde kaa bakka ammoo kaanii ammoo mayiruumu ijaarsa argadde hin jira maal ijaarsi gee adda naa raawwate qabatte hirmuu dandeessa
La isa mit Canberra jechuudha isa qabeenya qabu mana Addis Ababa qabu kan akkasisaanii tuyyu baqa gaayilaa fi nakadhatee jira kanaafuyyuu deeme maalifi ani jechuudha itti ammaa kanatti heerumee daa'ima argatuun barbaada boonataatu jechuudha inni amma hin galu turuu barbaada animmoo jechuudha hojii kiyya ofirra dabarsuun barbaadu balijinnat jette amaarri jechuudha itti mammaashtu kanaafu galee daa'ima argatuun barbaada. Ama daima barbaadde ama qabeenya barbaadde daa'ima umuriin kee ganaadha ganaa argatta yoo qabeenya ta'e immoo ati ganaa daa'ima hojjettee argatta fayyaa qabda maali gaa qabeenyaan nama jijjiiruun kun hin taati. Maali shamarran iyyuu ayitee ammaa kana maali hin beektu moo qabeenyi jiraate taanaan bar rakkin hin jiru. Waanuma tokko nama qabeenya. Qabutti heerumtee taanaan waan jaallatteef jaalala isaaf hin qabdu garuu hiriyaa keetti yoo heerumtee yookaanis immoo yoo hiyyeessa akka keetti gituma akka keetti yoo heerumtee hiyyeessa sin jedhamu boonaa nama fakkeenyaafi hiyyeessa miti nama hojjetatee dalagatee humna qabuudha fayyaa qaba namni fayyaa qabu yoomiyyuu taanaan hiyyeessa miti. Qollaa kana yaadin. Maaliif saboonni koo bar gizee kiyya maaliif hin ofirra dabarsaani? Leesha ati eeshi deemi naan jetta na gorsita seeyya ati mooyyuu deebitee hin deemi naan jettaa? Giseen kee maani ati xiqqoo dabar daa'ima waggaa digdama miti? Maali yoon ta'e yeroo guddachaatu man deema bar gaafa waggaa 21 22 ilmoo argachuun qaba. Laa dhaltuun yoom waggaa 23 25 20 akkanatti 22 faatte heerumteetu waan lallee waa heerumaa kana keessa macaattee beektaa ammatti biyyumtiin heerumaa fi. Birri ilaalte qabeenyatti kaatee malee jaalalaaf miti naan ta'u wanta akkasii. Jaalala ammaa miti jaalala qabaatee osoo hin ta'in garuu jechuudha sa'aatii kiyya kanatti hojii kiyya kanatti fayyadamu barbaade tanan. Maal daa'imni amma waggaa meeqaatti dhaluu dandeessaati daa'ima ganaa maali waggaa lamatti waggaa tokkotti yoo heerumte alas daa'ima argatta. Wayi sabboontiti yabar daa'ima argan daa'ima tana baay'ee man jaalladha. Osoo namaa argadhee natti tola. Boonaan bar ganaa waggaa 2 waggaa 3 tura. Ganaa waggaa kan hundaa gan taa'ee eegu hangasitti daa'ima 2 argadhu yaan? Laa argachuun argatta garuu ati birriidhaan jijjiirutti jirta akka qabeenya maal godhure? Maanni qabeenyi? Fayyaadha akkoo fayyaa qabaattee nana jettee makiinaa meeqa fiddaati? Ati mataan kee fayyaa fi kaayyoo karoora qabaattee jennaani? Kaayyoo biyyaa baatee fi beekta taanaani birrii tokkollee. Hin balleessitu atummaan hin sooromta. Wallaa qabeenya ta'ee jijjiirin boona hojjetachaa jira ammaa. Laa wanta akkasii hin taatu wallaa sirraan eegaa ati nama guddaa miti ati nama gorsitaa miti maa? Nama gorsitaa nama hin gorsafaa garuu bar kun bar gurbachillee bar baay'ee bareedadhaa iddoon boona caala iyyuu dammoo taanaan qabeenya illee hin qabaa makiina illee hin qabaa bakka iddoon jechuun makiinaa manaatiin biteessii kennanaan jedhee. Mu abbaa koo yaa makiina mu abbaa koo biyya jiraayi. Biyya jiraayi. Moo bakka ati jirtu? Noo biyya jira. Maal biyya Beeruutti keessa dhiira Itoophiyaatti jiraatti beektaa? An dhageetti illee hin beeku dhageetti illee hin beeku. Anillee anis hin beeku innillee inni bu'u garuu inni biyyaan sababar. Yuutuubii raawwe maadira feesbuukiidhaan barte miti. Feesbuukii miti nan beeka. Eessatti beekta? Eessatti beekta biyyatti nan beeka kan fakkeenyaa fi hin beekane. Eeloo nagaa mukaa sagaleen kenna maal jettee? Akkan jedhee dullacha miti yoo naqan jaarsa malee maaltu qabeenya qaba jettee yoo. Dullacha jette daa'imti qabeenya argatu abbuu maal jechuudha? Daa'imni qabeenya inuma argata garuu akkasii miti boonaan amma baatu dhagahee maal siin jedha inuma maraata waldaatu dhagahee. Balaan buute boonaan maal rakkina qabaree nadhiisin jedhaanii nikaa keenarra buusin jedhaanii dhagee maal rakkina qaba dubartiin deemtee yoo nikaanarra buusettee hin ta'uu isa boontu? Laa hin ta'u maaleessa waliin namarraa buuse waliin maaleef inni maal sitti balleessee qabeenya kana waatoo hordhiiftee duuta yookaan yoo hin argitu ta'a maal godha jaalalatoo caala jaalalaan immoo amma rabbisi jiraachisee walii wajjin jiraatta duuniyaa miti akiraatti wajjin jiraatta.
سريد اني ما يو اني ما سريد اغارو بقى انا دورغو كيتيريت لا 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 انت انا كاسي وانت كاسي انت وانا كاسي يا دنا تبوك واي سابو دي من عند انت سيجي بر دولاتي جاتي امي سوا دولاتي جاتي امي دولاتي جاتي امي دولاتي جاتي امي kabeenya ka fakkeenya fani jechu dad ira waga edime isa waga so doma olte in barbada mali fo jette fakkeenya jechu da sani gadi tana ndaima anas bulfatu ndendeu nama sani oliyota e mo jechu da sana siratan kabeena bulcha jechu da yona di dole lekino rana da be na yoni kalbi da be ati kalbi ka da yoti kalbi da be mo ne kalbi ka ba لا والسلاح سبب منا فاتي منا والجلد دوبن يوتو كعاريته يتو كتو بدها تقول مجلد بس سبب منا فاتي منا كنا شلو ما يوجد كنا فيكو يوتو منا كبات يوتو كبات سبب منا يوين ما منا كبات يسبب زي كبات ملأي بري دامجت بري نشام بروفت يا ما بدورة بره نقدر مال بال عم بري بال نما تجاهل بره بال سيدا نما سيدا نبيتو أكسي سريت صابون تكا والله يا ما سينجدو بري رانا انت انا انافتي نما كبينيا تيرم نانا انافتي كنا جتينا نجدين اتبقى انت انا يونتاني اتنتا تبقى انا فرانك سيغوريتشو فانا نيبر فرانك سيغوراجرا فيديو سو باي فرانك سكازي غود فرانك سيغوراجرا باركينو فيديو سرا ورا باتاجرا اتي مالف دي ميغالي هيرو من ان جن كوي ani nero minin jenne minne ma kabenya kabu dulle chatte nero minin jere ma na kabenya kabu dulle mal jette ama video ra butter dat e ka video si wara bata jara bar ay nal de mi hero minan jetta se yubar nambade atinta to la amatu mate bona jwali tena dirte ماركي نكبري سينارارسا بعدين برانكي وانا كسينا مقدون تلو إيفا من أقول لك أصابون تتيشي ماي أني برانكي وانا كسيمة تبار إني كوني دوب بيجار سابجارتي تبار حمتون أمتون كيبونا ديسي إسا كبيني كبسي ويا جري أما مالان جري قربان كوني نكا فيديو كان إن أسينا أقول إن أسينا جد أولاني رسيني جناني damu wajib sinar arsa ama video dah update tarin mansal bade ugaramasyo inam ni siwara batin sira hadifa manago di kasman road of thought akiya kana le nagatin wala sila wal matti kabna yo road of thought sila wal matti kabna jo rengo kono bato ma jala chol jati akasi umata ati jempran ke jar sar jar tv dewa male miti tari wa barbade ta fakata ya bona ko david ka benyo rado sin jara makina ko na to piti fo kana male sirra barbadu makina so marai mo like subscribe go davi ka je youtube ka rado jete makina mana pita to go davi sin jara rado to ta se kan ma ran jaran beksi sara nu jala anda barsina beksi sara da barsita ni era nu jala anda barsina makina ka bita ne tu yokin an jar sa makina ka bu male nermo Ina mujara kajecara di like ni, gua abiti ya kaje magi nabi tu ni seni injer dala. YouTube kan ada magi nabi tu injeru, magi nabi tu juga abdila magi nama na. Tahu kawan. Jafa. Akeh sih. Akeh sih jadi kan. Esh, kagak ada tu misa bantu ko. Hordof tu tapi kawan jam tu tak iya. Sabun tu tu injer tu, adem hero minan jadi sih. Demi nanti tu saya singgaru, demi nanti tu, boleh ada dua peti jatuh dah, mila lagi ni dia, obolatin semua dua peti mitire. Aye balam bute, akasih horror tu tapi kalau jam tu tak iya subscribe like share nak kuda, beksi saya irna jalan dapat sih, nada rakisani irna jalan dapat sih tanjut dah, yaudah dapat sih tanu manu fingur uang tapi, beksi irna jalan dapat sih na, amal pranki wanjut tu, akhanic ala babbali tu sih. Nama sinjala ten jala ten surat je curo jadi ten perangki sini video tu fa, aku sini sini jadi ah, bujagari.